Faannoo har'a zaaree share garee share godhaa viidiyoo tiitan. Ummata an hayyuu Oromooti, ani goota Oromooti jee biyya alaa taa'ee Faannoo wajjin walii galee, Tigree wajjin walii galee, Eletiriyaatii wajjin walii galee, Oromiyaa tana cabsineeti seennee biyya tana bulchina warra jiru biraan naa ga'a. Viidiyoo tana like share godhaadha. Laal, guyyaa nanaare kana viidiyoo tana like godhaa akka jirtanitti. Namni Oromoo himattu biroon kutinaa dhageeffadhaa. Waliigaltanii dheengadda biyya tana farramtanii daangaa Oromoo Faannoon akkan ceenee Oromoo akkan finnee haadha Oromoo jettanii waliigaltanii. Faannoon amma maaliif uummata Harargee, Oromoo haadha Harargee ta'a naannoo Shawaatiif Wallagga qubattu sanirratti maaliif muka jala baasa? Maaliif qabeenya irraa saama? Maaliif irraa fuudha? Ilmaan Oromoo bineensaa nyaachuu jira. Bar Faannoon fixxee bineensi nyaachuu jira. Dhageeffadhaa. Maaliif ammoo maaliif haati Oromoo takkana boochitu muka jalaa garaa isin hin nyaattu isin? Isin garaa isin nyaattu yoo dantaa kursiitiin yaatan malee dantaa uummata Oromoo dursita taanaan Faannoon Abiy Oromiyaa keessa akka wuduuda keenya hin seenne Faannoon eeguu qabdan. Waan irra waliigaltan hin beeknu, Faannoon Oromiyaa seenuu hin qabdu. Daangaa keenya. Naannoo Goondarii fi Goojjaam haa tatta'anichi. Muka Goondarii fi muka Goojjaam keessa haa tatta'an yoo isaan baafte. Oromiyaa seenna taanaan dhiiraa dhalaan hidhanneeti daangaa keenya dheeneef kabachiifna nuti. Laal, dhageeffadhaa ilmaan Oromoo. Dhageeffadhaa ilmaan Oromoo. Asafaa safaa xijii makanaat jaangaasaan dhageeffadhaa. Oromoo dhumtuu fi Oromoo iyyitu poostii godhaa ooluu dadhabne. Dhiiraa dhalaan kaanee hidhannee Faannoo dhabamsiisuuf daangaa keenya irratti nama nu seenu. Dhiira taanaan haa daangaa Oromoo seentu Faannoo namaa achi. Amaarri nu keessa jiraatu nagayaan bobba'ee galu jira. Nagayaan nyaatee dhugu jira. Nagayaan gartee irraa waa binnee irraa gurgurannee Oromoon irraa gartee irraa nagayaan jiraatee nagayaan nu wajjin nagayaan oollee bullee walii ooltee bultee walii qabna. Isaanoo diinummaan isaan ficcisiise maali? Isaanoo diinummaan uummata keenya isaan ficcisiise maali? Uummata keenya qotee bulaa ifiifuu har'a waan nyaatu nyaatee bulu hin qabne, ilmoo muka jalatti irraa bineensi nyaatu. Muka jala tatta'an uummanni kun ammoo ogguun viidiyoo isaanii arku muka jala tatta'anii. Hay. Biyyarraa baqatanii qabeenya isaanii irraa barbadeessitee Faannoon Shawaa fi Wallagga keessatti irraa barbadeessitee ala galu jiran. Oromoo dirmadhaaf uummata sanii sagalee ta'aa fi gargaarsi hatattamaa akka dhaquuf uummata sanii. Gargaarsa hatattamaa, gargaarsa nyaataa godhaaf. Yookiin bakka sanii buqaasaatii bakka biraa qubsiisaa. Oromiyaan bal'oodha.